Sii eegaayii jaartii abbaa eeggataa jee boo kaarkaarsaa kaarkaarsaa qudura akka dhiira gariititti gisee haasooytu akkanaa fi akkana jii if dura laali haasaayi tamaam. Alo Ooy ammaan dhufe mana isaan eda bulan janii mana san dhufeetiin xiqqoo dura deeman naan jaanii Basaasaa hojii danoo ni irraanfattanii maali gocha akkasii hoo dalaguun baalagee bisira siraat baalagee haywaana kakka keetii kun dhiiraa hunduun kakka keetii kana silaa tamaam mush harkaanuun dubbisu silaa laal miilaaniin akkana dubbisa tamaam miilaan. أنا عندي شيء بس الحمد لله أنا كنت yeroo hedduu nama barbaadaa turte feesbuuka kanaa fi miseejiraa fi kan hundaan mijoo yooma wal agarraa eessa wal agarraa yeroo yeroo sirratti feesbuuka kan argaa jira qaamaa wal galuun fadhaa wajjin haasoo seenaa yeroo itti argaa turte alhamdulillah wal arguudhaaf sarpiraayis galatoomin agarsiistuun agarsiisuu baattus bakka sanatti na yaamtee yaadaa Sa eessumaa akkana badde ati? Maaltu maaltu akkana si bachiise? Hanka qilleensa haaraan jedhe dalagatan namni hin dalaganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota Faaxumaa Tub ashamaa harka fuunechaa ilmaan Oromoo marti bakka jirtanitti salaamni kiyya barrisee isin bira haa ga'uun jaa Faaxumaan eessaa baatee arraa jechuun keessan hin oolamu baga jiraattan isinilleen alhamdulillah numaan jira haaluma jireenyaatiif jiru kanuma gaa kanumaatu kan nama bachiisa arra maal qabattee dhiyaattee Faaxumaan jechuun keessan hin oolamu ni beektanii gaa waa hundallee dhiiseetiin ture duraan dursee baga jiraattan isinillee warreen keessaan na dubbisaa jirtan Faaxumaa maal taatee maal taatee eessa baddee jettanii na gaafattan hedduu takka naaf jiraadha naaf galatoomaa yoomillee isiniin jaaladha Oromoo tiyya keessaafuu shamarran hedduu takka hedduu takka hedduu takka jiraadha galatoomaas umrii dheertuu rabbi isinii haa kennu akkasuma har'a maal qabattee dhiyaatte jechuun kan isin hin oolumu waliin hin qabadhee dhiyaadhe ni beektanii gaa akkuma akkas waliin beeknuttis isinillee hin beektan Faaxumaan bultii Abraahim jecha bultii qobboo hudii jecha khuxubaa tiyyallee fashaleetiin jira hin fedhu khuxubaallee hin barbaadu haanarraafuu bultiin obboleessa kiyyaa diigamuurra iftuun akkana baatee sababa kiyyaatiin ala deddeemuu kanna mannaarra hin fedhuu je'eetiin fashalee waa hundaa'u dhiise akkasuma ganaallee hin fedhu nillee hin barbaadu khuxubaallee fashaleetiin jira akkasuma gaa daawwattoota waan irratti waliin dhiifne quba qabdanii duraan dursee yaada gabaabaa tokkoof hin olbee viidiyoollee hin maru jeetiin ture numaa hin fedhu hanga Abrahaimii fi iftuun walitti hin deebinetti wooma takkaa'u hin dalaguu jeetiin murteesse arra gaa dirqamaatu na fidee dirqamaan na ol baaseesi dhiifama sootiin tiyyalleen na qabamtuudha maaliif dufkakni waan jiruuf qorraa jira. Akkasuma gaa iftuun waan isin dalagaa jirtanillee ni agartan quba qabdaniis waliin agarraasi. Iftuun waan biraa keessa jirti waan isin dalagu jirtus argitanii jirtanii. Dheengaddallee chaanala torbee kana yaanii chaanala qobboo hudirratti viidiyoo mareetiin jira. Maaliif waan na gaddisiisee fi natti dhaga'ame isinitti illee akkuma kiyya san dhaga'ama jeetiin yaada keessaafuu shamarran maaliif gochan taane dalaguu yookaan mataa ifiitii fi yookaan safuu ifii namni eeggachuun barbaachisaadha. Duraan dursee eega isin jaartii namaa taateefu waan akkasiitirraa fagaachuu qabdii jeetiin abdii qaba silaa. Aaduu dhaadannaa guddaa goote nama kofalchiisa. Duraanillee jeetiin jira bultii mana keetii keessa deebi'i. Faaxumaa sababa isiitii fi bultiin tiyya facaatee deemtee na komachaa jirti. Komantii jalatti illee kaayaa fi komantii iftuu jalatti kaayaa fi jeetiin ture daawwattoota kiyya. Akkasuma gaa wanni isiin na komattuuf hin jiru yoo siif ta'e bultii tee keessa deebi'i. Ani hin barbaaduun hin barbaadudha kutuuba. Hin fedhuu fashaleetiin jira. Shoodheen shoodheen ati viidiyoo hojii daleyde biqumna garitti yaani akka dhiira gariitillee jeetiin ture. Akkasuma yaani yaani keessan lachuutu wal faalleessaadha sii fi gurbaan sanuu. Maaliif lafootti osoo walii hin galin miidiyaa gubbaa wal fiddan? Ati afaan kara biraa soote inni afaan kara biraa soo. Barbaacha kee bakkee nama viidiyootti maraa jiru kunillee mush osoo mana kiyya hin ta'in wanni kun dhaabbatatti waan na dhageeme bakka isaan bulan bakka isaan dhaqan bakka isaan kalee dhaqan jedhanii guyyaa sadii guutuun deemu jira isaan barbaada. Bakka isaan irraa deeman mana ollaa isaan turan mana sanittiin viidiyoo maru jira. Siif gorsa siif yaadannoo bakka isin jirtan ani viidiyoo maruu akkanumattiin irra dhaabbadhaa jeetiin karoorsee jira. Manni nama viidiyootti maru jiru kuni mana isaan eda wajjin achi bulanii. Akkasuma anaatu sii eegaayii jaartii abbaa eeggataa jee boo karkaarsaa karkaarsaa qudura akka dhiira gariititti gisee haasootu akkanaa fi akkana jii if dura laali haasa'e tamaam. Aloo? Ooy? Ammaan dhufe mana isaan eda bulan jedhanii mana san dhufeetiin xiqqoo dura deeman naan jedhanii laaqana asin nyaatanii deeman naan jedhanii asirraa dhabeetiin jira hin jiranii olluma isaanii sanittiin fiidiyoollee maru jira maaliif akkaaniin isii to'achu jiru iftuun bakka dhaqxees ni beekti akka laaltee jechuufiin asii fiidiyoo maruufi jira. Naatti dhiisiin jee Abrahiim ati keessaa bahi ganaa ani bakka isaan jiran akkana dhiiteetiin baasuu taqa. Iftuu fi kiyyaa shoodicha sanis waan karkarsaa mogosee san anaa baasuu ta'a. Laa ijoollee biraan deemin ijoollee kophaa dhiistee. Niin dhufaanuu. Laa ammaan dhufa ammaan dhufa. Sawwaa qadan eeggatu jira taaksii. Hammi ishii ijoollee biraan deemin ijoollee kophaa dhiiftee. Yalla saloomiyyee. Akkasi Abrahaam maaliifii fi inninis faana hordofu jira anis faanaan hordofu jira akkasi iftu walittis nu buusin karaa mana keetii ati haadha bilaali haadha baraati waa hunda jechaamaas afaaniin hin jiru sillee hin tuqu nama dura faarsanii boodan arrabsanii itti Oromoon duraan si faarsee deebi'ee si arrabsuun kiyya natti ulfaatti waan na gaddisiisaasi nillee hin fadhu. Shoodhee fi dhaamsa qaba shoodhee waan malee sin buusin dhiigaa sin buusin naamusa keetii fi sharafa keetitti Abrahaamii fi iftuun karaa walirraa dhaqan hin qaban. Ol jettuu gad jettuu isumaatu dadhaba malee. Karri isiin dhayxus hin jiru abadan. Tana gubii gati iftu. Akkana dachii haatee gad seentus oliin samii bayattus achi laaltus as laaltus kara takka karri ati dhayxu hin jirtu. Anaa fi Abrahaam si jala tarkaanfii fudhannee bakka ati edana iftuun eda bulte jennu nuti dhaqaa jirra. Bakka isaan eda bula sunuu akka jee akka itti hin agarre mana dhayneeti cabsinee kai meeshaa naa fuudhi. Nu kaasa kara manaa walii jaanaa jette. Mana ni beeyta bakka jirtus manni manni ni ka duraan beeytu. Maaltu si daangeesse? Eenyu si dhorke? Eenyuun mari'atta? Eenyuuf himta? Dhuftee hin dadhooytu sirraa banna. Dhuftee holaan dadhooytu sirraa banna. Manni ka beeytu kottu. Takkasiiti kuni dhaamsa isaati dhaamsa iftuuti. Shoodheef taate osoo sharafni kee jiru akka dhiiraa dhiirti wayiif dhiira. Dhiira gisee jan dhiirti waa meeqaaf dhiira. Dhiirti maaltutu isiin mudanne cimmu qofaatu isiin mudanne isiin mudanne jaan. Maaliif dhiirti qawii ta'uu qabdi. Akkuma karaa duraan gali manattiin si galcha maal maal jettu san gorsuma san gisee maxaamatti masaasaa hojii danoon irraanfattanii maali gocha akkasii hoo dalaguun baalagee bisira siraatti. Baalagee haywaana. Kakka keetii kun dhiiraa hunduun kakka keetii kana silaa tamaam. Mush harkaanuu dubbisu silaa laal miilaaniin akkana dubbisa tamaam. Miilaan. Waan meeqa keessa galte as deebitee naa maaltu si dhageeme. Duraan maaltu maal dhageesseeti dila bashannanaa san wajji hojjette as deebitee eebii nama safuu hin qabne ka sammuu hin qabne ka angooliin isaa walii jaanne. Atii fi iftuunu akkaan isin arrabsus na godhina. Silaa isin isin arrabsu gaafaaniin si baase gaafa saniin si arrabsa. Fattaalticha. Fattaalticha quduraa qaanfadhu. Jaartii namaatii wajjiniin akkasi deemtee hanjamaa hanjamaa kiyaasaa san. Akkaan ani isin jala jiru maal nu barbaadu jirti kijiba maal maal jettan akkaan isin barbaadu jiru kunoo laal. Bakka isin bultan dhufeetiin asitti akkaan isin barbaadu kiyya daawwattootaaf illee shaahida ta'uun akka murteessuufin fiidiyoo bakka isin jirtanii bakka isin dhuftanii bultanitti fiidiyoo isinii mare. Kanaafuu arra boodaas siif hin maru fiidiyoo gocha hin taane isin dalagin yoonin takkaa si baase malee. San iftuu guyyaa 2 keessatti guyyaa 3 keessatti sharafa keetitti manni kabeetu ka irraa deemte miila deemteen hin deebi'uu qabda malee mana na hojii dhaqi nama na hojii barbaadi guusa guusa fudhattee dhuftee mana cabsitaa maali guusaan mana dhuftaa qaanfadhu kaa takka if moggaa lamaan laale if jala gan laale maal sammuun si waliin dalaydu silaa dhiira dhiira fayyaa qabu silaa sii ta'e suuqa si geessee ta'e abbaa siinuu mareessu tamam huccuu naa fuudhi deemi jettuun jalaa gubbaa keessi naqa. Dhageesse? Saniifuu waan abbaa bilaal sii caalu hin jiru. Naamusa keetiif sharaf keetu gadi. Tana seetee hin dagatin. Takka siitii daawwattoota kiyyaa dhaamsiniin dhufe kuni dhaamsa fardi yaani naaf anaaf fardiidha. Waan quuqamni natti dhageeme waanuma natti dhageeme yoo dogongorte faaxumaa dogongortee jirte jettanis dogongora kiyya naaf sirreessaa yoo karaan kun karuma dhugaa ta'es haalli iftuun irra jirtu kunis yoo haala bareedaa ta'es walumaan laallaa jechuufiin viidiyoo isinii mare maaliifiif hedduu takka natti dhageeme gaa ni beektanii jaartii obboleessaa akka feete taatu eega takka ilmoo eega takka maa ilmoo sii dhalte maatii teetii jechuudha maatiidha jaartiin maatii teeti kanaafin dhaamsa kana mare Asumaanuu galatoomaa na daawwachuu kiyyaaf naaf jiraadhaa naa ulfaadhaa. Viidiyoo tana sheer godhaatii iftuu biraan gahaa. Iftuu fi gurbattii wajji deemtu san chaanala qabaatee hin qabaanne addaan illee hin beeku. Isa birallee akka naa geessitanii dhaamsi kiyya kun gurbaa san bira akka naa dhaqu isaa fi iftuu bira akka naa dhaqu naa godha. Warra chaanala kiyyaaf haariya taatan Subscribe like gochuu keessan hin dagatinaa akkasuma chaanala Faaxumaa Tube isinirraa baddee jirti isinirraa ture waggaa yaani waggaa gaheetiin jira kan inni viidiyoo tokko ol been marin inshaallah hanga viidiyoo bareedduu waan nagayaatiin walitti chaanutti asumaanuu nu faana turaa galatoomaa Oromootii isinin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.